Eloo, nageenyi gooftaa isin haa baay'atu. Obbolee oguu, akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessanii? Ani jira, galata Waaqayyoo, fayyaa koo, nagaa kooti. Kun akkanatti Waaqayyo isin haa eebbisu, naa eebbifamaa. Naa jiraadhaa malee mucaan akkanatti na rakkisa. Mucaan akkanatti natti bu'ee na rakkisa. Waaqayyo isin haa eebbisu malee. Mucaan boo'ii nama ona kurfaa onu dadhabee jiru. Araraa keessum jedhe. Ani nan bo'aa. Baay'ee koo. Nageenyi Waaqayyo isin haa baay'atu. Obboleewwan koo, jirtu fayyaa nagaa keessa? Lafa nan kaa'in jedhe, mee dhiisi haadha ta'u. Daa argaa. Daa argaa isinin eebbisa. Daatii argaa. Kanan arge kana barana daa argaa. Ilmoo isinii haa kennu, argaa argaa. Argaa argaa bakka. Gabbadhu. Daatii Waaqayyoon ilmoo isinii haa kennu, kanan barana arge argaa isinis bakka. Daa kamaan godhadhee daa argaa. Biishoo tokko ittiin hojjedhe, akkatti hojjedhu hin qabu. Dhugaa isinin jedha. Ishi midhaan qophaa'ee jiru distii kee waxii itti naqadhee nyaadha, akkatti nyaadhu hin qabu. Akkatti daa argaan jedhe, waan hin arge isinis argaa. Sibi amma taa'e, amma taa'e, amma nama baay'ee fuuldura jirra. Wal kabanya, wal kabanyaa, wal kabajuu wayyuu. Inni deegaa wal kabajuu wayya, wal kabajuu wayya, wal kabajan malee dubbiin hin taatu. Wal kabanya. Kana argitee kana bareeddu. Nageenyi Kiristoos ni haa baay'atu. Obboleewwan koo, akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessan? Ani jira, obboleettiin keessan, baga jiraattanii. Machee muraabaa jira jedhee abdiin qaba. Baga naa jiraattan, ani isin jira, galata gooftaa. Dhugaa Waaqa. Kan hin arge wanni isin agarsiisu. Wanni nagalle algaa galaati. Wanni nagalle galaa algaa. Yoo taphasamicha akkatti filan qabu. Yoo biraa mana jilaate akkatti nyaa'u qabu. Baga jiraattan, warreen addisi dhuftan nutti dabalamaa jecha. Maal taatani samoona kana? Isin dhukkubee inni dhukkubsatanii? Obboleewwan koo, anaa dhukkubu, anaa nyaatu. Warreen Saudi Arabiyaa, warreen Joordaan jirtan, warreen Beeruti jirtan, warreen Imaaraati jirtan, warreen Dubaay jirtan, warreen Boolee jirtan, warreen Ameerikaa jirtan, warreen baazawii Ameerikaa na silkii addisii tokko har'a Ameerikaa ta'u naa dawwalamee ture. Jala kaafnaa tigistii miti jettee manna ilaa didde. Baazawii abbaan suni dafi na dubbise, Ameerikaadhaan ilaa naa bilbiltee. Surprise na gochuu barbaadde taanaan ija koo dhadhee si eega. Qoosaan seenaa ammoo dhuguma wannichi naa dawwalamee ture abbaa ta'e wallaale. Ah, Yesuus gooftaadha. Baga jiraatta isiniin jecha. Ani kanan jedhu waan ajaa'ibe keessa as jiraasaan jiru iji keenya ilaali. Waan ajaa'ibee na dhiisuu dide kee maal akka ta'e beektu? Dhugaa Waaqayyoo, akkamittiin maashinii uffataa dhaqee isinitti agarsiisee namaaf illee bitee, maallaqa isaa isinitti hin himne malee viidiyoo irratti maxxansee isinii kaa'ee, eelee birri 15,000 illee isinii gaafadhee, eelee biyya alatti ishee fe'amtu sana argitaniittu. 15,000 jechuu ana miti kan dubbate, kan gurgurattutu dubbate. Akka isin hin soomne dhageeffantanii dhaggeessanii achumarraanii akka namaa hin dubbadhu, itti guuttadha. Isin achumarraa maal akka isin gootanii isinumti itti guutaa, foon hababbaa hin dubbadhu. Kan mucaan dhugaa Waaqaa na jiraa isaa arte arba dhiisee na laala jakeessa. Ani immoo kana waan dubbadhe, foon hababbaa isiniin jedhe, hin dubbadhu. Waan isin na gootan maal jettanii viidiyoo amma sana waraabee, mucaa dugdatti baadhee, kaameraa intinii namaa keessatti of agarsiisee, mastaawotii namaa dhagna muluu keessatti of agarsiisee, of sillaalchisee, namni 800 innaa laaltan sheemeen sin hin qabu, birriin naa kaffalame. Eh? Birriin naa kaffalame, YouTubeiin birrii naa kaffale, akkanan ta'e, asirraan cabe, ebele beluu dhiise, ebelummoo ebeluu fuudhe, achirraan mukatu yaabbate, achirraan mukarraa bu'e, achirraan hin kufe, achirraan hin buruqe yoo jedhan viidiyoo laaltu moo wanna qum nagaraa yoo isinitti agarsiisan ilaaltu? بفقادችሁ ምጠይቃችሁ። Okay, بعدين لا مشكلة، شو اسمه، أنا انساي، شو اسمه، أنا انساي عربي، والله أنا انساي. Dhugaan irraa fadhaan jira Arabiffa. Qoosaaf immoo miti, warra amantaa wallaa yoon jedhe amantaa haaliya kanaatti naarreen itti hin qabamne. Dhugaa gooftaa sheemii isin hin qabu. Namni 800 na viidiyoo laaltan, viidiyoo waraabe, buchoo baadhee waraabe, buchullaa baadhee waraabe, moonii keessan baadhee waraabe, sanyii keessan baadhee waraabe, firaawulii keessan baadhee waraabe, hundaa'olii keessan baadhee waraabe, namni 800 na laaltan eeleen hin hafne. Bakka jaakkeetta deeme, jaakkeetti illee namaaf hin bitee. Jaakeettii tokko obboleessa koo biteetiin jira. Iddoon sun hin hafne, caammaan hin hafne, hababaan hin hafne. Maal hambise? Maal isinitti agarsiisa kanaan booda? Maal akka barbaaddan meemmee natti madhaa sitti naa barreessaa. Maafi mishkila kalli walli, okay, kalli walli ana maafi shokol kasi shu isma ana maafi shokol hada video ana stop stop. مشكلة علين وايد مشكلة. ليش لا تشوف انت؟ ما في شوف انت. ليش ليش؟ شو مشكلة؟ شوفوا فيديو مالي بس 1 دولار 1 دولار lakkaa'e gaariidha. Naa laala wadda banaa dhiisaa itti toluu baate baazawwee banaa dhiisaa. Yeroo yuutuubiin naa gadhiisee nan cabe, nan qorxame, mukarraa nan bu'ee, achii nan ba'ee, olan ba'e isiniin jedhe naa laaltan. Ammallee yuutuubiin naa gadhiisee jira. Anumatu qufaan na gadhiisuu dide, boowwan na gadhiisuu dide. Bareedee dhufeetan akkamitti akka yuutuubiin naa kaffale isinitti muuf qophiirra hin jiru. Ammallee hin irraanfanne. Samoona kanatti na eegaa, qopheessee tartiibaan isinitti. Dhugaadha, kun soba miti. Qopheessee tartiibaan isinitti agarsiisuuf jira. Akka galateeffannaatti, guyyaa galateeffannaa, guyyaa gammachuu addaa godhee isinitti agarsiisuuf jira. Isin sobu amma akka naa kaffale, ji'a meeqa keessatti yuutuubiin koo sirratee akka naa kaffale isinitti hima. Isin maaliif garuu viidiyoo namaan laaltan? Wii, maaliif viidiyoo koo fiqaada keessanii ilaala? Fiqaada keessanii asirratti bahee waan biraa na gargaaruu keessanirra viidiyoo koo laalaa 1 doolaara 2 onaa lakkaa'e. Ani intalli tashoomaa yeroo inni naa kaffale anis sila gochaan deema, caammaa gochaan deema. Inni kun isa kana komii kooti. Inni kan biraa immoo warri nagaa qabdan hundi keessan baga jiraattan. Warreen hojii dhabdanii biirootti deebitan illee Yesuus isiniif haa birmatu. Allaan keessa isinii haa birmatu. Isiniif haa barbaadu jecha dhugaadhuma isiniin jechaa jira kana. Warreen cinqatii adda addaa keessa jirtan, cinqatii sana keessaa Waaqayyo isin haa baasu. Waaqayyo waan hundumaa qabeessa. Yoomidhaa, yoom bari'aa, yoomidhaa madaamiin koo akkana gochuuf jirti, akkasan ta'uuf jira. In laalina wanta baazawee, wanta miidiyaa kanarra naanna'aa jiru laalina. Hunduma keenya mana namaa hojjetee ba'ee qodaan tokko qadaadamee yoo taa'e mana sanaa hin buqqa'u gisee yoo ta'e, as keessa tarii jawwee jira, tarii bofatu jira, tarii hantuuta ajjeesanitti mooranii as keessa kaa'anii jechuu dandeenya namootaan. Namni kamiyyuu namumadha. Inni moru immoo ofuma isaatii moraadha, iyyuu ofii isaatii miidhama itti argata waan ta'eef ittiin cinqamiina. Miidiyaa kanarra waan naannawwan tokko tokko hin jiran ilaalina. Akka obboleettii keessanitti kan isinitti immoo sorry, warreen inni tarii dogoggora dubbadhe yoo jiraate. Inni kan biraa maalidha? Tigistii Boolee Bulbulaa keessaa lafti hin bitamaayiidhaan jettee na gaafatte tokko. Habiibti, Boolee Bulbulaa keessaa hin bitamaare? Ni bitama malee. Lubbu birrii qabaannaa immoo maa Boolee Bulbulaa miti, Boolee iddoo xiyyaarri itti oofamu ga'e naqi. Hinuma bitattala iddoo sana, iddoo sana. Mucaa ruulaalala iddoo sana. Dhugaa iddoo natti kunoo mana jala na dhufee kunoo ammuma harka koo kan ol fagaata xiyyaarri ennaa deemu. Dhugaan isiniin jechaa jira. Boolee Bulbulaadhaa lafti hin bitamaa hin jiraa, lafti gurgurtaa yookaan lafti jira. Gaaffii kanadha, hin jira lafti. Ati birrii qabaattee, abbaa barbaaddanuu birrii qabaattanii birrii keessan ergattanii jennaani lafti hin jira. Isinii galee? Mucaa koo immoo gorsa keessa irra darbuutu hin taane na dinnaa na fuudhee as ba'e. Akkuma argitanii, dhugaa dubbachuuf ammas nan karoorsa, boodas nan karoorsa, nan hojjedhadhe, ammas nan karoorsa, homaa na dide mucaan. Kanumaaf jedheen baadhee akkana dhufe. Akkaan sin tuffadhee miti, sorry sinin jedha. Habiibochi, dhugaa sinan jaalladha, akka waan biraa naan hin jenne. Inni na rakkifnaan nama fudhadhee as bahe. Maali yoo si wajjin xiqqoo si haasa'e jedhe. Lafti hin jira. Abbaa lafa bitachuu barbaadan lafti hin birrii furdaa qabaadda isin malee lafti isin jira. Wanni barbaadan guutee jira. Manni isin jira kan higgaawwi jechuudha. Lafti isin jira. Garuu zim jettaniituma minyootii birri xiqqasho tokko baattanii minyootii dubbachuun xinnoo ni ulfaata. Maaliif amma itoo akkana godhanne ka'ee kana gaafadhuu laata, kan meeqaan argamaa, kuni meeqaan argamaa, kun immoo akkamitti argamaa achi jennee teenyee hawwuurra boqo boqo yoo birrii qabaanne bitachuu wayyaa isiniin jira. Isinan jaalladha. Waan hin dogoggoriin na of galchaa. Abbaa isinitti tole viidiyoo koo daawwadha. Iji nagaa wal du'aa argitu. Habiibochee, isinin jaalladha. መልካም ቆይታ፣ መልካም ጊዜ። እሺ ሀቢቦችዬ፣ ቻው። Dhugaa Waaqayyo isinin jaalladha.